كنا بقى حالا كان عن قبايرة أدي كانت مكرونة عن كبشات هجرة ولين التناجر أي Nmeko suamade dandi kodura sebubade abjon kodubro dugober Eka boloota ku gara viidiyoo kootu tun jeen dura dhaamsa xiqqoo sanii qaba. Ijoollee Oromoo hundi keessaniyyuu sagalee taataniittuuf sagalee hin taane jechuu miti. Guddaa galatuma warroonni sagalee taatanii fi dhugaa dubbachuuf baay'ee na gammachiistaniitu. Akkuma kanaan immoo gammachuun keenya fiixaan boon jedha. Obboleettii keenya dhageessaniitu yaada hundi keessan obboleettii keenya simboon YouTube kan jedhamtu dhiyeenya kana Urjii Entertainmentiitti jirate turte maqaa ishee. YouTube ishee akka saatee jala miliqee jira. Egaa obboloota koo akkuma sagalee taatanii fi bukkee dhaabbachaa jirtan gochaanis bukkee dhaabbachuu qabaan obboleettii keenya bukkee warroonni na jala jirtanii maatiin ta'aniif jirtan maatii ta'aa fedhiin kabajaan isin gaafadha. Akkasumas immoo yeroo keenya aarsaa goonee obboleettii keenya bukkee akka dhaabbannu abdiin qaba dhugaa dubbachuudhaa fi dhukkubni nama tokkorra jiru akka mataa kootti fudhadhee yoo ilaalee gaariidha maaliifi kan namni sun dhukkubsatu mataa koo otuu ga'e akka amantaa kan jedhu na dhimmisiisa. Obboleessi keenya siigumaan kaleessa dubbatee ture. Waan tokko gaafa namaaf yaanu hidhii xuuxuu duwwaa osoo hin taane gochaan agarsiisuu irratti dhimminee fi yeroo keenya aarsaa gochuun barbaachisaadha. Kaleessa akkatasaa ta'ee liivii seenuu jalqabdeetti obboleettiin keenya Saaroon illee fakkeenya taatee yeroo isheerraa aarsaa gooteettii fi jirti hundi keenya yeroo keenyarraa aarsaa goonee fi yeroo sagantaa nuuf bahu isheef dabarsuudhaanis ta'ee yeroo kaanis bilbila itti banuudhaanis ta'ee bukkee dhaabbanni obboleettii keenya miidhaan tokko utuu itti dhaga'amiin gaddi sammuu ishee keessa utuu hin jiraatin akka YouTube ishee duratti deebisnu kabajaan isin gaafadha. Namoonni maatii hin taaneef hoo jiraatan asuma maatii ta'aa fi jajjabeessaan isin jedha obboloota koo nuti waliif qorichadha. Walirratti duuluurra waliif duuluu wayya. Kanaafiyyuu gara Ashama harka foonii kabajamoo fi jaallatamoo maatii seenaa hojii kan taatan hundi keessan akka galcha fayyaa keessan ana obboleettiin keessan nagaa guutuun qabaa isinillee akka nagaa taatan abdiin qabaa. Viidiyoo ta'an walitti deebinee jirra. Har'a immoo akkataatti maakaroona kireemii hojjetan isinitti agarsiisaa jechuudha. Yeroo hundumaa seenaa hanqinni waan agarsiistaa jechuudha. Kan Oromiyaatu isinitti agarsiisan sinin jedha har'a hordoffiin keessan hanga xumuraatti na wajjin akka ta'u abdiin qaba. Itti aansuudhaanis immoo namoonni gaaffii barbaadan na gaafachuu barbaadan saanduqa koomentii jalatti na gaafachuu dandeessu. Like share nu gochuu hin dagatinaa sinin jedha obboloota koo. Yoo isinitti agarsiisu iddaajii miti laa fedha keessanii. Ani seenaan seenin dirqisiisuu sinin jedha. Amma xumura viidiyoo keenyaatti immoo kan hordoftan abdiin qaba. Egaa hordoftoota koo makaroonii kana hojjechuudhaaf kan na barbaachisanii shunkurtii kukkutadheeraa, qaaraa qorraa kukkutadheeraa, kaarotiidha, shunkurtii adiidha, timaatimiidha. Asitti immoo foon lukkuu xiqqeessee kukkutee kaa'eera. Foon lukkuu jechuudha. Ashaboo fi loomiidhaan sirriitti miicceera. Sana booda dhumaatti immoo nu wajjin tura. Egaa hordoftoota koo akkuma argaa jirtan iddoo kanatti makaroonii bisheeffachaa jira. Gara xumuraarra jira. Iddoo kanatti immoo foon lukkuu xiqqeessee kukkutadheeraa ashaboo fi loomiidhaan sirriitti miiccee akka fooliin keessatti hin argamnee fi iddoo kanatti immoo kudurootaan qopheeffadhe keessaa shunkurtiidha, timaatimiidha, qaaraa qorraadha, kaarotiidha, shunkurtii adii fi jinjibilliidha. Amma dhuma viidiyoo kanatti immoo kana hordoftan abdiin qaba. Egaa hordoftoota koo iddoo kanatti shunkurtii fi foon lukkuu yookaan sudurii sana walitti bisheesseera bishaan tokko malee jechuudha. Shunkurtii wajjiniin agartu yoo ta'e diimatee bilchaateera. Sana booda immoo qimamiin qopheeffadhe qabaddee kanatti qimamiin kun kammuniidha, barbareedha, maajiidha, bizarkaariidha. Akkuma qabu kan barbaadan itti godhachuu dandeessu kan maa jiru garuu baay'isuun qabaatan. Asitti immoo salsaan qaba. Salsaa kana kan barbaade itti fayyadama. Ani garuu gimmaasha isaatti hin fayyadama.
Egaa lukkuun koo bishaatee immoo kuduraa kanatti naqaa jechuudha. Kuduraadhaan lukkuudhaan qimamiidhaan akka kanaatti hojjetaa immoo kaameraan irraa jiru. Erga bisheeffamee ganaa bilchaataa walitti naqnee qadaadannee kaawwannaa jechuudha. Gaazii keenyatti qannasasna. Yummy. Agartanii haala kamiin akka bishaate kuduraanis lukkuunis waan hundumtuu bishaatee qimamni isaa hojii wal faana. Sana booda maal dhagaajee kanatti kireemii xabaaqiidha. Kan muraasni hojjetanidha. Asitti jibiin qarshaan qaba. Asitti immoo kashxaan qaba. Jibiin moozarellaallee qaba. Kana hundasaa sun ta'in qoshtaa kana kireemii kana hundasaatti fayyadama. Kana immoo maankaa sadiitti fayyadama jibiin. Kana immoo gimmaasha isaanitti naqaa jechuudha. Amma tuni isinitti naqaa isinitti agarsiiseeti. Kaameraa nama naa qabu kanaafidha. Walitti deebina. Kun amma jibiinitti naqeeraa qoshxaatti naqeeraa maal ta'e beektu damartiin isaatti jirameera. Jibiin moozarellaadha kuni. Walitti aduuti. Kita rubbishee katamaan goetu gaarabbi. Intina qaba bareedoo qaba wanti baay'ee qorree jira. Kun akkasidha. Sana booda immoo kireemii xabaaqii kanadha. Baay'ee mi'aaru gaarabbi. Jechuun illee manyaadhu. Hin qammasillee jedhu gasoo yeroo waan jiruufi. Yeroo sooma hin jirre gaafa nyaadhu baay'ee mi'aaru. Madam qamamocha akkasitti hojjedhaati madaamii keessanii. Surprise! Soodhaani. Makaroonaa bishamanii immoo guyyaa tokko qabadheen sun dhufa dhugaa rabbi. Sadaa kan jedhe jechuudha. Waaqayyo achiin nu haa ga'u. Akkatti nu wal harkisu. Haala kanaan kireemiin keenya hojjetamee soosiin keenya hojjetamee taa'eera. Timmo makaroonaan bishaateera akkatti qabeetti naquun qabu harka tokkooni kaameeraadhaan isinitti naqa. Yummy! Kana xumuramee jira. Warroonni orgaanoo qabdan orgaanoo fayyadaman yeroodhaaf xumureen jira orgaanoon hin jiru. Bakka orgaanoo keemamaan isii godha firiishii kusbaaraan ranasnas godha. Bakka arbaan irbaata gaariin siniin jedha. Affeerraa mana seenaa wiiliidha. Enmeku suamade dandi kodura sebubade abjon kodubro dugo